nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Saba karaa Araaraa TV fi miidiyaalee hawaasaa keenya hundaan nu hordoftan maraaf. Araaraa TV Worldwide guyyoota sagantaa yeroo hundumaa tamsaasa kallattii Araaraa TV Itiyoosaat irratti kallattiidhaan tamsaasa. Dabalataanis karaa marsariitii, yuutuubii, tiiktookiitiin, feesbuukii fi karaa telegiraamii keenyaa kallattiidhaan tamsa'a. Akkasumas feesbuukii fi karaa telegiraamii keenyaa barsiisni yookaan lallabni wangeelaa barreeffamaan in maxxanfama. Waan hordoftoonni keenya hubattanii warra kaanis hubachiisuu qabdan jira. Miidiyaaleen hawaasaa tokko tokko maqaa Araaraa TV'n yookaan maqaa Araaraa TV Worldwide'n yookaan maqaa nama waaqayyoo Raajii Masarat Taayyeetiin bananii ergaa dabarfatu. Ergaan wangeelaa tamsa'uusaatti mormiin qabnu. Waldaan keenyas kanaafidha halkaniif guyyaa kan dhamaatu. Haa ta'u malee dhugaa caalu wangeela qabannee isaaf hin hojjenna otuu jennu boolla bishaanii tokko qotee baase kan kooti jechuun garuu saalfiidha yookaan qaaniidha. Burqaan bishaanii sun kanuma abbaa burqisiise sanaati. Kan ta'uu qabu yeroo bishaan sun dhangala'u lafa dheeboteetti jallisuun yookaan nama dheeboteef budduuqsanii kennuun eeyyamamaadha, darbees jaallatamaadha. Kanaafidha viidiyoo yookaan ergaa isinii maxxansinu kaaniif qoodaa yookaan sheer godhaa kan jennus. Sababiinsaa sagaleen waaqayyoo kan namni hundumaa ittiin fayyudha. Kanaafuu hordoftoonni keenya bishaan jireenyaa burqu kana bakka burqaa isaatii waraabbattanii dhugdanii kaanis akka obaastaniif chaanaalota keenya hunda akka kanatti aanutti isin beeksifna. Araaraa TV Itiyoosaat irratti firiikweensii 11,545tiin yeroo hundumaa sagantaan keenya tamsaasa kallattiidhaan darbu daawwadhaa. Karaa miidiyaalee hawaasaa keenyaa immoo marsariitii keenya www.araaratv.tvtiin immoo guyyaa sagantaa tamsaasa kallattiidhaan daawwachuu dabalatee bakka aara galfii keessummootaa yookaan gastaawosii qabachuuf galmaa'uu, galmee hidhata hojiif, gaaffii kadhataa ergachuu fi tajaajila kana fakkaataniif ittiin fayyadamuu dandeessu. Toorri yuutuubii Araaraa TV Worldwide isa kana yommuu ta'u ammaaf sabiskiraayibarsii 400,000 fi 22,000 olirra geenyeerra. Fuulli feesbuukii keenya isa kana yommuu ta'u ammaaf hordoftoota 600,000 fi 68,000 olirra geenyeerra. Toorri tiiktookii keenya isa kana yommuu ta'u ammaaf hordoftoota 900,000 fi 23,000 olirra geenyeerra. Laayikii immoo miiliyoona 12.1 irra geenyeerra. Toorri chaanaalii telegiraamii keenyaa isa kana yommuu ta'u ammaaf sabiskiraayibarsii 2,620 irra geenyeerra. Miidiyaalee hawaasaa keessatti lakkoofsi hordoftootaa fi sabiskiraayibarii dabalaa waan adeemuuf kan Araaraa TV Worldwide isa sirrii ta'uusaa karaa ittiin adda baafattan isinitti himna. Tokkoffaa marsariitii, yuutuubii, telegiraamii, fuula feesbuukii fi tiiktookii keenya kan ittiin warra kaanirraa adda baafattan sagantaan guyyaa dilbataa fi roobii kallattiidhaan achirratti tamsa'a yookaan laayiv biroodkaastiin achirratti darbaa jechuudha. Lammaffaa warri maqaa keenyaan banatan ergaa wangeelaa yookaan viidiyoo yookaan suuraa erga nuti maxxansinee booda kan keenyarraa buufatanii waan maxxansaniif sa'aatiin isaan itti maxxansan yookaan posti godhan kan keenyarraa boodatti hafa. Kanaafuu maxxansarratti inni sa'aatiin yookaan yeroonsaa dursu kan keenyadha jechuudha. የእግዚአብሔር ሰላም ይብዛላችሁ። በአራራ ቲቪና በሶሻል ሚዲያ ለምትከታተሉን ማህበረሰብ በሙሉ አራራ ቲቪ ወርልድዋይድ ሁልጊዜ በፕሮግራም ቀናት በኢትዮሳት በቀጥታ ስርጭት ይተላለፋል። እንዲሁም በማህበራዊ ሚዲያዎቻችን በድረገጽ በዩቲዩብ፣ በቲክቶክ፣ በፌስቡክ እና በቴሌግራም በኩል በቀጥታ ስርጭት ይተላለፋል። እንዲሁም በፌስቡክ ገጽና በቴሌግራም በኩል
የወንጌል ትምህርቶች ወይም ስብከቶች በጽሑፍ ይቀርባሉ። የምትከታተሉን ማህበረሰብ ልትረዱት የሚገባና ለሌሎችም ማሳወቅ ያለባችሁ ነገር አለ። እሱም አንዳንድ የማህበራዊ ሚዲያዎች በአራራ ቲቪ ወይም በአራራ ቲቪ ወርልድ ዋይድ ወይም በእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታየ ስም ከፍተው መልእክት ያስተላልፋሉ። በወንጌል መልእክት መስፋፋት ላይ ተቃውሞ የለንም። ቤተ ክርስቲያናችንም ሌሊትና ቀን የምትሰራውም ለዚሁ ነው። ነገር ግን ከእውነት በላይ እውነት የሆነውን የወንጌል ቃል ወይም በእግዚአብሔር ቃል እንሰራለን እያልን አንዱ ቆፍሮ ያወጣውን የውሃ ጉድጓድ የኔ ነው ብሎ መጠቀም ግን አሳፋሪ ወይም ነውር ነው። የውሃ ምንጩ ባለቤትነት የዛው ያመነጨው አካል ነው። መደረግ ያለበት ውሃው በሚፈስበት ጊዜ ወደ ተጠማው መሬት መቀልበስ ወይም ለተጠማ ሰው ቀድቶ መስጠት ግን የተፈቀደና የተወደደ ሥራ ነው። ለዛም ነው በማህበራዊ ሚዲያዎቻችን የምናስተላልፈውን ቪዲዮዎች፣ ፎቶዎችና መልእክቶችን ለሌሎች አጋሩ ወይም ሼር አድርጉ የምንለው። ምክንያቱም የእግዚአብሔር ቃል ሁሉም ሰው የሚድንበት ስለሆነ ነው። የምትከታተሉን ማህበረሰብ ይህንን የህይወት ምንጭ ከምንጩ ቀድታችሁ በመጠጣትና ለሌሎችም እንድታጠጡ ሁሉንም ቻናሎቻችንን እናስተዋውቃቸዋለን። በኢትዮሳት ቻናላችን ፍሪኩዌንሲ 11545 ይከታተሉን። የማህበረሰብ ሚዲያዎቻችን ደግሞ የእኛ ድረገጽ www.araratv.tv ሲሆን በፕሮግራሞቻችን ዕለት የቀጥታ ስርጭት ይተላለፍበታል። እንግዳ ማረፊያ ወይም ገስታውስ ለመያዝ ይመዘገቡበታል። የአራራ ቲቪ የሥራ አጋር ለመሆን ይመዘገቡበታል። የጸሎት ጥያቄውን ለመላክና ለመሳሰሉት አገልግሎቶች ይጠቀሙበታል። የአራራ ቲቪ ወርልድ ዋይድ ዩቱብ ይህ ሲሆን ለአሁን 422,000 ሰብስክራይበርስ ላይ ደርሰናል። የፌስቡክ ገጻችን ይህ ሲሆን ለአሁን 669,000 ተከታዮች በላይ ደርሰናል። ይህ የእኛ ቲክቶክ ሲሆን 923,000 ተከታዮች በላይ ደርሰናል እና 12.1 ሚሊዮን በላይ ላይክ አለን። ይህ የቴሌግራም ቻናላችን ሲሆን ለአሁን 2618 ሰብስክራይበርስ ላይ ደርሰናል። ይህ የኢንስታግራም ገጻችን ሲሆን ለአሁን 1178 ላይ ደርሰናል። በማህበራዊ ሚዲያ ውስጥ የተከታዮችና የሰብስክራይበር ቁጥር እየጨመረ ስለሚሄድ ትክክለኛው የአራራ ቲቪ ወርልድ ዋይድ ቻናሎች የትኞቹ እንደሆኑ የምታውቁበትን መንገድ እንነግራቸዋለን። አንደኛ፣ በድረገጻችን በዩቱብ፣ በቴሌግራም በኩል በፌስቡክ እና በቲክቶክ የእሁድና የረቡዕ ፕሮግራሞቻችን በቀጥታ ስርጭት ይተላለፉበታል። ሁለተኛ፣ በእኛ ቻናል ስም የከፈቱ ወገኖች ቪዲዮዎችን፣ ፎቶዎችን ወይም የወንጌል መልእክቶችን እኛ ከለጠፍን ወይም ፖስት ካደረግን በኋላ ከኛ አውርደው ስለሚለጥፉ ወይም ስለሚያስተላልፉ የተለጠፈበት ወይም ፖስት የተደረገበት ጊዜ ሲታይ ከኛ የዘገየ ይሆናል። ስለዚህ በጊዜ የቀደመው ትክክለኛ የኛ ነው ማለት ነው።